uummata Oromoo wanti isin beekuu qabdan bilisiginnaan ajandaa ta'e yeroo ammaa qabdu humnaan isin Miidiyaa fallassu. gaachana sirnaatillee jaggootaa keessumaa uummanni Oromoo kutaalee Oromiyaa hunda keessa jira yeroo ammaatti kanarraa hubachuu magaalaa keessa akka hin taane deddeemuu sochii baadiyyaa magaalaa illee to'atanii ajaa'iba jennaa. Dhugaa rabbiiti warra zalate sai nama rafitanii jechuudha. Arraban badinaa laa dhiiroo dhugaa rabbiiti jechuudha. Arraban badinaa. Sinii galee osoo waan gaarii barreessitanii gaariidha. Osoo waan gaarii barreessitanii san dura gaariidha. Akkati ilma jaartichaa ajandaa kana qabu hin jettu ajandaa kana immoo mana Oromoo irraan beeku waan isaan bocanii sadarkaa godinaatti ta'anii sadarkaa Oromiyaatti mari'atamee gad dhufeedha waan ta'eef. Kan yoo irraa barate illee gaariidha gartee uummanni Oromoo ofuma isaatii lubbuma isaatiin jiraachuuf iyyuu humnaan qabamee magaachana sirnaa leenjisuu waan kana sadarkaa immoo gartee qawweellee mootummaan agartee siyaasaa inni fayyadamaa qawweellee uummanni akka bitu afoosha tokkotti qawwee 10 hanga 15dha beekteeta kan taasisan akka qaban waan ta'eef kana irraa utuu ofeeddanii abbootiin qabeenyaa tokko immoo jiru warri mootummaa industiriin gargaaraan tumsina jedhan illee hin jiru warri kunis asumaan ofiin hin taphatinaa qabeenya keessanii hin taphatinaa jennaani dhaamsa keenya jechuudha. Akkasi dhugaa rabbiiti. Dabree mootu warri waan tokko irraa hin beekne arraban badinaa dhugaa rabbi. Arrabni keessanii isiniin faayidu jechuudha. Sare. Dassaalin Saamu'eel. Barreessaa rakkoo qabu. Waan asitti dhaga'ame barreessaa. Oromiyaa. Iddoon eessaadha Oromiyaa? Shanee irraa maal eegu? Bilisummaa eegu. Jirtu. Barnoota baranneerra. Nama arrabsuun bu'aa qaba yoo ta'e arrabsu. Barachuu fedhe barsiisaa ture amma fakkeenyaaf dhalooti qubee barsiisaadha. Barnoota baradhaa jedheen tokko jechuun adda bilisummaa Oromooti bari akkuma afaan Oromoo kun baratamu qubee mataa gojjee kan gadi baatu. Deebitanii seenaa qorachuu isin irra jiraata bara. Akkasi dhugaa. Barreessa. Jabaadha barreessa. Taaptaap illee gochaa deema jechuudha. Foloo illee tolchaa deema. Foloo godhataa deema. Eda'u sanarraa kaasaa deema. Hundi isaanii irra warra gastiirra jira. Oromiyaa keessa hin jira garuu. Fakkaatee kun kana malee Oromiyaa keessadha. Oromiyaa keessa socho'a. Oromiyaa kana keessa baay'ee xiqqoo deddeemeera. Akkasi. Warri hin beekne immoo sumaan waa'ee ta'a. Warra ganama. Kanaaf qabsoon kan gaggeeffamaa jiruu fi uummata Oromootiif eenyuuf qabsaa jirtu warri jettanii isa sumaan jecha arginaa jaalatoo. Kanaaf warri as jalaa waan yaadni keessan kiiloon kaasu waan ta'eef kanattu yeroo isin ilaalu. Salbaadhumatti injifatamuu isaanii agarsiisa. Gadde warta barreessaa deema. Warra jala jirtan foloo tolchaa deema. Hundee foloo godhataa deema. Guys, warra jala jirtan foloo tolchaa deema. Foloo godhataa deema dhugaa rabbi. Bareedduu keessan kana dhugaa waaqa. Foloo godhataa deema. Babbareedduu qiqqisiriiwwan kana dhugaa rabbi. Akkasii agartee wanni Oromoon kun akka yoonaa kana irraa hin galiniif jiru Oromoon jalqabumayyuu 1970 irraa kaasee yeroo abashoonni cabsanitu hin taane agartee gaafa karaa faabaa kanarraa dhufanii sammuu isaadha cabsanii agartee sammuu isaa waan cabeef immoo waa'ee Oromummaa isaa dagateera. Yeroo Useen Buneefaa qabsoo kana hin qabsoofnaa koddaa jechaa turan hin uummanni Oromoo abashaan sammuu isaa cabsuudhaaf wanni ragaa ta'uuf agartee Useen Bunee koddaa hin qabsoofnaa qawween keenya nafxanyaatti dhugaa hin ajjeesaa gaafa inni jedhuun uummanni Oromoo
Lakkii Useen Bunee dhiisii qawween keenya dhugee namtanyaan ajjeesu wedhe abashoonni sammuu isaa cabsanii sammuu isaanii irratti hojjetan agartee isaaniidha amma agartee warra akkatti dubbatu kun waan Oromoo irraan beekan seenaa Oromoon beekan. Garabbi. Mee bilbila tokkoon kaasaara. Tole. Warra jala jirtanii taap gochaa fi deema. Warra jala jirtan koppi linkii illee rukutaa fi deema. Mana dhaloota qubee kana illee jechuudha. Warri fooloon godhatiin mana dhaloota qubee kana. Gadi qabaatii fooloo godhaa jechuudha. Edoo sana gadi qabaatii edoo sana godhaa. Bilaa sana gadi qabaatii hancuqaasaa jechuudha. Gaduma qabaate fooloo tolchaa deema. Taap koppi linkii illee rukutaa fi deema. Koppi linkii rukutaa fi deema jechuudha. Manni isaa haa guddatu jechuudha. Kanaaf fooloo godhaa warri fooloon godhate illee jechuudha. Muutii irra jirta dhaloota qubee. Barreessaa yaada keessan immoo waan barbaaddan immoo barreessaa. Barreessaa yaada keessan. Osee ol deebisi. Maal Warra godha jala darbate jirtan irraa? koppi linkii immoo gochaa deema. Maal jetteeyyu? Ni to jaalattu harka jiraa himoo ni Hoosee sarri. baas. Jaalattu kannaa himoo joo. Jaalattu mataa keessa gatti dhaabbii. Garraa ittiin agarreeti. Mana ilma jaarsichaa natti hootee jira Hoosee baas maal taate? Akkami qabsaa'ota maalii jedha. Koonatti fakkaata jechuun maali? Yoo qabsoofne maal ta'a? Wanti addunyaa biraan waan bitu maaltu jira meenu? Yoo deemne rakkoo maalii qaba? Waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Barreessaa rakkoon qabu. Waan isitti dhagahame. Xeeqii. Ni torkiidha. Yaa. Warra jala jirtan taap koppi linkii rukutaa deema. Taap koppi linkii gochaa deema. Taap koppi linkii rukutaa deema. Shiriillee tolchaa deema. Wayi ni torkiin darbatee baasee jira. Warra jala jirtan taap koppi linkii gotaa deema. Koppi linkii rukutaa deema. Rakkoon qabu. Hundee ammaa hoosee baastuu darbatee gadi. Barbaada maal si barbaanna? Barreessaa maaltu baasee ni torkiidha. Ilma jaarsichaa waan jiru harka dhaloonni qubee asuma taa'ee jara walitti diraara. Hoosee baas darbatee. Harka namaa nama beekamaadha. Hoosee baas akka inni darbate jechuun atis waan jetteen jettee ni bargee. Ofirkaa qaba moniitara dhiisati. Mataa keessa deemte. Amma nu gadi jiru rakkoon qaban eegati. Eeka. Akkas. Abbaatiin eessa siin jedhe. Hin beekun. Waan ajaa'ibaati. Ati bakka itti hundi Koppi linkii mallattoo rukutaa deema warra jala jirtan. Jaallattu nagaadha ka? Nagaadhaam. Qa'een nagaa. Qa'een nagaa. Laa ilaaha illallah. Qa'een Waan nagaa. ajaa'ibaati. Ajaa'iba. Asirratti hin barreessinii Amaariffa kan barreessaa jirti kun. Sodaa rifeensaa hin qabnu dhaqii ilaalii kan koo. Bilisummaa eeguun hiriyummaa eeguudha. Barreessaa. Yaaduma keessan barreessaa deema. Sirriitti barreessaa deema dhugaa rabbi. Dhaloota qubee bareedaa dhiiraa. Bareedaa dhiiraati. Kun arguma bareeda. Leenca fakkii namaadha harkaan lafa qabate barreessaa hundi keessanuu. Leenca fakkii namaadhaati dhugaa rabbi jechuudha. Leenca fakkii namaadha barreessaa fi warri dhugumanii isa jaallattanii jechuudha. Warra jala jirtan. Harraba dhiisaati.
Leenca fakkii namaa, leenca fakkii namaa, leenca fakkii namaadha barreessa. Hundi keessanuu jechuudha. Warra jala jirtan. Caancoo kottaa. Caancoon eessa sila? Sulultaa gara sulultaa. Caancoo beektamoo? Beektamooti? Caancoon gara sulultaa jedhama. Nuti irra jirtaame dhalootu qaba. Yoo dubbataa jirte. Baqqaluun inni nufi yaa? Baqqaluun nufi. Jaalladha. Baqqaluun nufi dhalootu qaba. Ilaaha illallah. Laa ilaa illallah. Minee sheexana irra jimette. Baqqaluun kaada lamne sheexana irra jim. Sheexana irra jim. Baqqaluun nufi. Raachee jala deemi raachee. Raachina jala deemtu. Jaalgoo eenyu namni kun jaala goolee eenyuun kun. Isa kam isa kam. Jaal eenyuun jedhu tokko jira. Nasila mana isaa jalaan darba. Jaal goolee. Yaa goolee guddisi muriitara seeqa jira miti. Eenyu guddisi. Osee guddisi. Eeba viidiyoo irratti dhufe. Osee Viidiyoo irratti dhufe. Ati kaleessa si beekaa ati maalirraa qabdaa? La wallahi. Wanda viidiyoo irratti cufte. Deddeebi'eera. Osee dhiifama. Muutirra jirtaa? Muutirra jirtaa? Man beekaa nuti jaalattuunis. Wallahi jaafi miti kun isaa dheesi laa ilaale. Laal giraama laal banan dhamma. Beekaa irratti cuftaa nama irratti irratti cufee bar lammaffaa irratti deebi'ee jira. Maal jechuudha? Ana jaabaati. Duratti cuccufaa rakkoon qabu. Akkana kana. Lakki dhiifama tasa irratti cufe wallaahi. Nan guddiseen tasa irratti na jalaabu. Ana jaabaati. Barreessaa garabbi. Gaaddisaa maal jedha? Sochii jira. Kuni gujii jira. Qoy kiyyuun kun maali sila? Kuni gujii eessa beektamoo? Kuni gujii jira. Gujiitti kuma na qabda. Namni baakii jira hundi namaatti ilaalee akkamitti murteessaa? Santu naa ajaa'iba bar. Maal silaam? Yookaas duuba nama ilaalee maa murteessan sila? Moo gujii fakkaataa? Gujii jira. Barreeffama gujii jirutu irra jira. Gujiin Oromiyaa miti rakkoon qabu. Eegaa rakkoon qabu. Bakkuma sirraa gidan. Dhaqaa dubbisa achi jira. Faannoo sii dhufee eeggadhu irra jaaloo seebaa sadhaan tokko. Gujii jira jettan immoo amma immoo faannoon gujii sin jira. Akkanna dhiiroo. Faannoon si dhuftee eeggadhu gosooti jira. Ana jaabaati. Barreessa dhugaa rabbii waanuma sitti dhagahame. Naaksa wayi. Jaartii shanii dhaqee makadhu misaan geeraa. Barreessa si yaaduma keessan rakkoon qabu. Barreessa waanuma sitti dhagahame. Nuyi sodaannu waliin oolla. Gujiitti na wajjin ooltaare. Ana jaabaati. Ammati dhuguma ammati akka miidiyaa irra argitu kan ammati dhuguma sila ammati of keessatti fincooftu ammati sila dhugaadha. Amma isin dhuguma Oromoodha. Lakki kan baata yookaas Tigiree wayidha. Walaayittaa fa'a. Walaayittaa. Ay na jaabaati. Ana jaabaati. Osoo moo foloo illee godhataa deema. Oseellee dhibbaan geessisa. Osuma dhiibaati dhibbaa ol dabarsa foloo tolchaa deema. Fuula miidiyaa isaa. Jaarsaallee dhibbaa ol dabarsa. Maaliif teessan? Diina isaallee taata foloo tolchaa mucaa qaxalee jechuudha. Mucaa dhiiga isin daffisaa guyyaa irraa jechuudha. Rakkoon qabu dhiisatti. Foloo na godhanis rakkoon qabu.
Rakkoon qabu. Ija dindiddiibasaa oolu jechuudha. Fooloo tolchaa turtani. Dhibba ol dabarsaa maa inni? Yaa. Jechuudha. Jaartii illee ilma jaartichi dabarsaa. Jaalgoolee illee. Obboloota meeqas bira? Maal jechaa jirti yoo kiyyoon? Meeqal shaadha? Ana jaati. Barreessaa dhugaa koomentii sarootaa ilaaluu dhiisaa barumsa laadhaa. Yeroo tokko tokko inuma taajjabna si horii. Kottaa galaa isiniin jenneerra karaa keenya banaadha ammayyuu. Miskiina. Miskiina wallahi sheekii eenyu jettee bara sheekii miskiina wallahi sheeni biro boolee daana fakkaachuu nama kaa'edhe. Lala sun adda bar akkas jedhe. Isaa miti la ila illallah jedhe. Siinii Oromoo miti silaa Oromoo taatanii Oromoo hin nyaattanii isin garaadha malee. Gudi. Barreessaa rakkoon qabu. Rakkoo of guddisi dhaloota qabe. Yaa. Osin deebi. Yaa. Hai gudi. Dhibba ol dabarsaa oose. Dhibba ol dabarsaa gadi qabaatti fuula godhataa deemame warra jala jirtan. Dhibba ol dabarsaa warra jala jirtan. Dhibba ol dabarsaa gadi qabaatti fuula tolchaa deemaa. Osuma barreessanii osuma yaada keessan barreessitanii jechuudha. Barreessaa waan isinitti dhagahame rakkoon qabu. Jabaadhaa barreessaa akkuma kanatti itti fufama guyyaa tokko isinitti dhufaadha. Ta'ee dubbi jedhaa ta'e dura yeroo dhuftanii ilakkasi dhugaa la giiftira faalli laadhaa fi deemaa dhugaa. Hin galtanii yoo jabaadhaa barreessaa maaloo. Jabaadha nuti sin malee maal qabna si silaa otoo isin hin jiraanne silaa tiiktookiin kun nu dabbara ture. Dhuguman jedhe otoo isaan hin jiraanne dhaloota qube muutirra jirtaan dhaloota qube muutirra jirtaa mati. Akkasii jedhanii. Dubbataa ol ta'e. Haasaan jedhama. Miira keessa galeen haasaadha sana hin laalle. Maal muutirra jirtaa erga silaa afaan kiyyoota ilaaleen si jiraa taara. Afaanis sochiirra. Afaanis sochiirra jira. Maaliti? Jabaadhaa barreessaa. Akkuma kanatti itti fufaa. Jaalgooleedhaan viidiyoo fayyadimme. Akkamii? Baabaa. Waca keessa hin jira. Waca keessa hin jira. Waca maalii keessa jira? Lakki bobba jedhiin waca keessa yoo jiraate illee ababu viidiyoo nuuf ababu. Xiqqoo malee. La ilaha illallah. Akkasi boo. Adda baafannaa jaala qabsoo. Dhiifama. Adda baafannaa ni shakkisiisa. Jira dhugaa rabbi akkama. Shakkisiisa. Nagaa keenya mo'amtuun hin jirtu naguma. Akkam mee nagumaami? Fayyaa nagaa qabna jaallan qabsoo akkam jaallan nagaadha? Nagaa isaaniitiin burraaqan immoo. Baga jiraattan. Warra dirree lixa natti fakkaattu garuu. Lakki garatillee miti. Kaaba ta'uu hin didu. Walumatti dhiyoo jirtu. Lixa shaggar. Qaqalli. Warra qaqalli laga mogormu.
Kasta undi dua. Birgedi kami. Bisa laga jamas. Polis umum. Ah. Ajaib Garbi. Minta. Ya, kata. Di sini tinde ya. Akkam remal ture gara keessan jaallan qabso. Tole ya fata dia. Di sini tinde ya le. Iko ture. Tole. Baca bisa juga. Baca bisa. Jechuun akka itti walaman wajjin ree majaasa. Dhugaa waaqaati. Warra sana akkatti nu warra sana warra gidduu kana shamarran dadhabnee mi beekta miti. Tanganaan booda bar. Dirqama dhugaa waaqaati beekta. Naa ajaa'ibe beekta. Nama dhufu dirqama beekta. Kitaa'ee naasuu dhaabbatee haasaa. Taa'ee maasaa namni kun garuu argite. Dirree daawwaa jirtu. Maal godhaa lafa qoratame? Silaa akkan Oromiyaa keessa jiru silaa nama beekaa? Isa akka keetii kanaaf ba'e sooshaal miidiyaa irratti qabsoon. Beekaa. Isa akka dhugaa keetti shoola akka keetii fedhiin. Isa asirra taa'ee argite waan dhugaa jal'isu kan argite. Yaa. Yoko. Si ilma jaarsaa. Miti kali. Dhaloota kura lagaan jirtan ilma jaarsaa maayikii qabate. Maal ta'e? Maayikii qabatee deeme. Heera kee. Beekan bakka ni dhaqe. Fannoo nurraa fixaa jedha. Maali dirqama nutti kennaa kuni? Dirqama jechuun dirqama isan nutti kennaa hin jedheen dirqama. Akkas fakkaata bar. Jechuun waan isan ilaallanne keessa galee maal hojii borcame inni isu. Waan lolaa isuma lolaa dirree lolaarra jiru dhiisuudha beektaa akkana godha as godha asiin sana goote. Qinxaaleenyi fannoon asiin kana gooteedha. Nuti dhumne milishaan hirriban Nuti dhumne milishaan akkana nu gooteedha. nuti asiisaa bafne. Waliin sammuu isaanii hin qabuun jedheem sibiila manaan qabuun inni asirra taa'e waa meeqa dhibba barreessu kuni. Ani kanuma paasii mana abameen jedhe waan biraa yoo dhamame baadiyyaa dhiiroo hojii aadaa meeshaa aadaa irraa gurratanii fixan. Paasii madhabamee mukaan cabsatanii jedhe. Qottaba. Qottoon inuma jiraamu yoo maqara dhabellee malee doomaan isaan jiraamu itti fayyadamee dhiin yoo mallee muruudhaan illee Dhawuun dhiisu wanni jaaman akkasii qurxummee taami. Sanu akkam murratti si muraa bar wanti jaaman amma abbi jaaman yeroo waa ittiin murtu harka tasa si argate jechuudha. Laa ilaaha illallah. Hin rakkanne saba kanaa wajjin. Uummatuma ila mini kan fedhimu immoo maal beektaa? Uummatuma har'a si arrabsu kanatu immoo boru immoo afaan immoo dhadhaa dibatee immoo sitti deebi'ee immoo Inni si faarsa. si faarsa bar. Waan kana wallallee bar. Gue Arab. Rakkanne jara kana jiru. Kana kasih kan ada orang-orang kisah apa?
Undee lachumaan dhabamatee fi Hundee lachumaan badeem. baay'ee mucaa tokko Joe Biden kan jedhu kan agartaa? Haay kan Yoo jedhu. baay'atanii yoo baay'atan naaf fidaa. Lakkii fidu yoo fidde rakkoon qabu beektaa namichi intinaadha argite fidaa ma beektaa? Hangaruu afaan fidaa maan danda'u beektaa? Baay'ee nu jaallata beektaan? Baay'ee nu jaallatamoo? Akka malee. Namni haasofsiisaa dandeenyaan. Laa ilaaha illallah. Nama baay'ee nu jaallatu maal haasofsiifnaa? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha. Maaf keessa jira. Yoonde. Maaltu si buuse jaallattu? Ifa bilbila biran turre. Neetworkii keedha. Warri an beekon sagaleen jira nama bilbila biran turre. Warri harraba teessee distii namaaf dhittu. Oofuu fi dhufaaf jiraadhu. Haala abbaa keessa galche. Sheer gochaa deema warra jirtan. Maal si buusee? Osoo bilbilaa suuf tollee isheen irratti qube. Jaaqa xilee kana jaallattuu kan jira. Jaallattuu kee. Mujjita hin qabne waan godharee olan si gashu. Olan si harkisa ture. Mujjita kan jiru. Qoy. Yoo mujjita naa laatamee jirate. Yaa. Maaltu si buusee jaallattu? Inni qubee immoo maaf madda sin kennu namicha Joo Baayiden jedhu san jala deemee laala gaafan jedhu innis badee anas fudhadhe. Maa barateetta yoo maa barateetta yoo. Waa'ee fan irratti cufee. Nee rabbi. Waaqa amma iyyuu cufammoo cufeen bane beektaa. Akkasii moo? Lakki ani namicha jala dhaqee indira namicha ol gashedheeni. Galee namichi galee viidiyoo bahee osoo na waamaa jiruun ani achi jala dhaqee mana isaa jala leemeen dhufoo jedhu achi dhaquu darbatame gadi. Bari namicha akka malee naa bilbilaa bari. Akkasii mooyi. Dhugaa rabbi. Bilaa kan koona adiirra jira laa. Kan keessa dhaamsuuf. Dhaamsuuf jira akkasirra gahee jira miti. Kiyya dhaamee dhaamnaan hin banee'uuti. Wayi aangoonni irratti cufuufi. Akkasii jechuun sabni biraayyuu waraana bilisummaa Oromootii fi kaka'umsa akkamii hamilee akkamii akka inni qabu silaa inni ibsinaaf turre gaameerri namni inni immoo badeerraa deebi'e. Badeerraa dhabee. Naan akkasiiti. Maal miti?
Girrisa waan warreessu gargaarummaa osoo isaan miidiyaa irra jiran ta'e miidiyaan nu dabbara yaadama nu. Faarsii bulaan bakka jiraate. Girrisaan bakka jiraate jiraate. Faarsii bulaan akkuma jiraate yookaas girrisaan akkuma. Faarsulee. Akkuma tuufatti jira bara. Mana jaayyate. Ayi kajet ilmi jaarsaa modeetara maal fidamee dhaloota sabee maal jechuudha. Nadi de waaqan fudhatu kansaa. Yaaliin Hojjechuu didee. Kan hin beeku ni. Jechuun keessatti waan inni hojjetu ilaali kaayati. Mataa keessa nama dhaa kanaaf fakkaata inni deesiisne. Hundi biyo. Madinaa inni isee bara. Yoo kana hin guute modeetara manni kee nama hedduu ayoo kennite tole siin jiru. Laakibboo sidhaa oosee baasii tokko immoo nama lama sadii qofaan kenne waliin. Kanarraan kennine. Duba rakkoo maali? Rakkoo modeetara fudhachuu didu. Rakkoo qabaa jechuudha. Ilmoo jaarsichaa rakkoo qabatee bilbilaan rakkoo qabatee himuusaa rakkoo qabatee galuudhi. Kan ammoo qorannoo mataa keenyaa irratti geggeessina. Qorannoo irratti geggeeffamuu qaba kana dhaloota kuma dhiisamuu hin qabu jechuudha. Jira keessaa qaba. Eegaa. Anis qaba narraa kaasii itti ibsuun maal yooman sii kenne haadha koonoo siin kennine maalan sirraa kaas. Uniitaran kennine nooti. Gantuun namitti ibboo waxii hin ta'inii. Waan ajaa'iba. Maal ta'in iddoo kokkoree. Faarsee bula. Barba mama iyo tu kalje yaalatu. Namuu gachiree fataa. Tata dhufee. Tata dhufee galee baay'ee. Dhiyoodhaan dubbachuu baasa. Hin beekan waan ta'eef. Faarsee bulaa bar fuuluma isaa ilaaltee beektamu. Fuula guguddaa ta'e. Mana kajeelchuun beekamu. Dullachi kun osoo argee. Bilbillee waa fide kaakii yemmuu. Manummaanu. Salphisee jiru. Bilbillee gubbaarraan biitii ta'e fi. Biitaara. Lafatti fargu biga. Wal eeggaddaa sun wal eeggaddaa. Kophaa na fidi. Kophaa. Maal asii fidare hin seenamu seenaa jiru. Deemuudhaaf tokko nama sadii. Maal ta'ee dhiigaadhaaf abbaa kee dhuguu dhiisi. Daqiiqaa afur qo'iga gana duubatti deebi'aara rakkaa'u. Dakkaara. Baara dhisigaa. Dhuguu sirrii. Maatiif. Lakkoofna niin baala jechuudha. Eegaa garuu maal goota beektaa? Yeroo ni birra turtu kamittiin lakkoofsa beektaa? Si. Mallattoon akka geemii wayii sin fidu. Sanirraa mallattoo geemii sana harkaan qabdee dhattee walirra keessaa jiru. Gaafa walirra keessu irraa kaatu. Angokkas ta'e immoo angokkas yeroo liibira turu. Eenyu waan deggafaa waan jiru harkaa deggafaa waan jechaa jiru ilaalme. Godina Harargee Bahaa irraa isin dhageeffataa jirraa. Qophiin keessa. Gaariidha itti fufaa abbu. Eegaa. Laggi. Isa maal raadiyoo wanta yaadachiise. Raadiyoo. Akkasuma ta'a dhiiraa. Raadiyoo na yaadachiise raadiyoo. Raadiyoo irraan jira miti iddoo akkas akkasii. Egaa iddoo akkanaa jira akkasaan jira. Qophii dargaggeerraa jechuudha. Wallaahi. Tokko waan kaleessa fa'aa hojjechaa oolee namaa barreessa. Waxii. Dhugaa keetti dhugaa rabbi.
Atu tu nama ntar di sini. Ma buat nanti bana namun. Ya sih cah. Niko. Bakkalun jadi kah? Bakkalun nugatnya itu mah kalau tak kubah naga gak macam dia, enjek turer. Iya kah? Nugate? Margo ta? Kami ni bakkalun ni. Baik, impersis na. Kalau tak kubah sih, anjir biar tak siapa sih itu guys. Kesa na berre sini Iran ofega. Oh, ta bakkalun. Nagala apa ta? Wallahi bukan. Rakkan ni disme. Rakkan di sana aku. Media. Nuni di sini si gafat ibar. Amma namni sin si jibbe. Ana jibbe namni na jibbe sin si jibbe namni na jibbe takuma bar. Ugarbi. Ugo si tumajer garo. Ada. Yo harra hoji dinumma she irratti baru iste borumo temo frutter guende sebetta na brasa kon kana dinumma irratti gita echo. Sigalera. Namni irra dinumma ta ko yon irratti agarsiise. Na brasa irratti agarsiise betta miti gar. Ana shakkin qabatni echo. Na wanti hojjette beektaa sanii murtee nagaa gaafachuu dhiiste naaf jaallattu siinsi gaafattee turte baqqaloonne ayuudi taani maali maaf saaxilu ta'u saaxilu sanu warra horroo guduruu kana gaa hodda ilaa kun ana horroo guduruu wallagga irraa isinii bilbilaadha kaleessa maaltu ture dhimme kaleessa ganama yoona kana filaa gootichi waan harcaasu harcaaseerra horroo guduruu wallaggaa Yeroo kana